Addunyaan kun nama kanfaa baadhate dabarse, jarri dur amri rahmaani jabuuse magarse, beekumsaan diinii ijaare gadi dhaabee fageesse, khidmaa diiniitu laafeef rabbiin jaraaf laaffise, rakkinni fi hiyyummaan yoo makki irraachi dabse. Jarri dhalootaaf qopheesse barreesse kitaabaani, islaamumaan ifa baanaan nu agarsiisa sidini. Rabbi sirra haa jaallatu haadha Imaamu Ahmad, taarikarra laalladhu mee qoradhu barbaade, bakki isaan itti dhalatan magaalaa Bagdaade. Inaa dhagahi yaada namaa, dubbii waan deemtuuf qabdi, haadhatu guddifate taabdee olii gadi. Rabbiin guutee fi muraadii tahaabaa kadhannaani, islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisna sidini. Abbaan isaanii daa'imummaadhaan irraa du'e, isii daareef ijoollee tokkicha hilmaa da'e, taligaan jiru duniyaa haadhatti qofa ta'e, abbaan isaanii faqiira innuu duniyaarraa ka'e, yatiimummaa fi hiyyummaan jararratti wal gahe. Kanuma keessaa ol ka'e imaamna akkasii suni nu agarsiisna siriidini. Namnaadha muuminarraa dhalate waa milkaa'e, utuu yatiima ta'uun usri himatan ta'e, silaa gaafii kanarraa namni hedduun na jaaba'e, utuu hiyyeessa ta'uun usrii waan ta'uu ta'e, lameenuu Ibnu Hambaal kanarratti wal ga'e. Taarika isaanii nu gahee barreeffame seenaani, islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisna siriidini. Utuu ofiin bariin abbaa daa'imummaadhaan dhabee hin jiru jedhan namni rakkate ammas waa dhabe, faqiira humaan qabne jedhee seenaan katabe, ayyatiimummaaf jecha kanaafan kana dhabe, khidmaa diini islaamaa rakkoof jechan dadhabe, akkitti akkas jedhanii himatan nama dhibe, jireenyi ummata sanaa afaan nama hundaa qabe. Uzrii wanti amatan dhibee ilaallaan seenaa isaanii, islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisna siriidini. Akkanatti wallabdee sochiin har'aaf kaleessa, dubbiitu taarikaa dur barbaacha nama geessa, jajjaboota ummata seenaa si qorachiisa, seenaan beektota islaamaa nama ajaa'ibsiisa. Haadhatu muumintitti gargaartee mana keessa, tahaabiin jara sanaa barnama sodaachisa. Jara wajjin jennanni barnama qaanfachiisa, gara murannuuf malee rahmata rabbii keessa. Qooda maalii duniyaa keessa fudhanne hamrii diini, islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisna siriidini. Jaalalli rabbii guddaa haa jiraatu sirratti, namaaf taanaan akkana yaataa haadhatte, utuunni gadi hin bahin waa barsiifte manatte, isee mataadhummaaf qopheeffamte duratti, yeroo sochii si ilaalan dubbiin akkas fakkaate, quraana rabbitti afaanii keeysee biratti, hifziisee dhumarratti qabate qomasaatti, madrasaa siin jedhamte isii kana dhugaatti. Yaa Allah rahmataadhatti jannata firdawsiini, islaamumaan ifa baanaan nu agarsiisa sidini. Dura waan ofii beeytu manatti erga barsiifte, karaa gaariidhaaf hamtu eegaddaan agarsiifte, fuutee biyya ulamaan qubateerra naannofte, beelaa fi qorraa duusaa ilmiitti sabarsiifte, waan duraan karoorfatte bakkaan gahachuu jette, rabbiin of gargaarsifatte ol kaasuuf amrii diinii nu agarsiisna siriidinii. Addunyaarraa masjidni maqaan isaanii hin dhahamne, biyya islaamni jiru eessattuu hin dagatamne, masjidni qaala Imaamu Ahmad keessaan jedhamne hin jiruus hin jiraannes takkumaa hin argamne, addunyaa mara keessa waamaman malee nafne, garuu laaftuutti hin argamne, tahaabee guddoodhaan nu agarsiise nasriidini. Waa haadhomte haati ilmoof waan gaarii karoorsitu kan goodaa ofii beeyte boriif waa qopheessitu jireenya har'aa caalaa akhiraa jabeessitu haati Imaamu Ahmad kan haqqii dhugoomsitu Rabbiin kadhatte wayta ilmii ilmaaf hawwitu leenjii fakkeenya hin qabne ummataaf gurmeessitu ofii dukkana daayite ilma biyyaaf ibsitu karoora siin qopheessitu bakkaan gaa'e Rahmaani islaamummaani fabaanaan nu agarsiis Nasridiini. Duhaayisi akkas jedheen gabaabseesi odeessa akkas jette Rabbi si kadhatte haatiyyeessa yaa ilaaha alaalamii yaa mootii irra keessa muraadaa kiyya beeytaa kadhaa koonaa dhageessa hamman jiraadhuun beeku biyyattii duniyaa keessa yaa Allahan sin jaalladha situ beeka waan keessa. Erga ilma naa kennite islaamaafan qopheessa yaanni kiyya guddoodha ati bakka naa geessa. Naaf kaahinsa Muusaa keessa beekumsaaf fahmii diini islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise Nasridiini. Gammachuun guddoon isin eeggatu ilma seete baratee digrii argatee jiru tolfachuu miti abaaboo fuutee dayitee eebbisiisuuf miti akka ammaa zabanarraa ijoollee yuunivarsiitii ilmi see qaxaramee mindaa nyaatuuf miti yaanni see himaan see kanarraa waan biraati maqaama guddaa hawwiti fagoodhaa kan si yaanni nu agarsiis Nasridiin. Wanni siin ilma siitiif hawwitu kana jaalaa himmaasiitu guddoodha qalbiin see fagoo laala karoorri siin kaayyette qabeenya duniyaa jaalaa namni diini fahame akkas fageenya laala ilmi koo yoom waa baree beekumsa islaamaa dhaala yoom barate barsiise fayyadama wallaalaan kana gahaati islaamaa amleesii kana laala. Mucaan haadha ofirraa laalaa ta'e saahiba diini nu agarsiise Nasridiini. Ilmi see warshaawwanni gaariin irraa tolfamu akka dhaloonni kamuu hojii isaaniitti haajamu akka inni imaama tahee zabana hunda waamamu yaa namaa Rabbiin shuume yoomillee hin shaaramu maqaan isaanii daliila ragaafu hammatanamu zabanaaniin jijjiiramu baariin goyne taanaani islaamumaan ifa baanaan nu agarsiisa Nasridiini. Yaa haadha ummata sanaa waan seenaan jaraa himu isiidha akkas jabaatu diiniin Rabbiin tuqamu lubbuu caalaa jaallatu diiniidhaaf wareegamu wanni siin ilma seeteef hawwitu yoo himamu akka nama jirutti diin islaamaa khaddamu akka inni bor badhaafamu dhangaa jannataatiin islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Akkasiin itti eeggattu waa hedduurraa dubbatu madda beekumsa diinii ta'uusaatu hawwitu ibaadaa qofaa miti wanni siin jabeessitu bineensa nama nyaatu jidduu akka waan dhaabbatu akka inni duraa duubaa bitaa birga laallatu akkasitti akka dheebuu duniyaarraa of eeggatu hedduu achiin tarkaanfatu namni duniyaaf dheebotu. Akka inni irraa of eeggatu taasiftee gorsiteen islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini.